Kabajamtootaaf jaalatamtoota ilmaan Oromoo qaqqaalii, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Lafa jirtaniif iddoo jirtanitti araarri fi nageenyi Waaqayyo hundumaa keessaniif dursee haa baay'atu. Warroonni YouTube chaanaalii kootiif haarawaa taatan like, share, subscribe gochuun maatii naaf ta'a. Warroonni maatii naaf taatanii na jajjabeessitan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Iddoo jirtaniif lafa jirtanitti nagaan Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Baga guyyaa ayyaana jala bultii ayyaana masqalaati isiniin gee. Obboloota koo, idduma jirtanitti ayyaana gaarii hunduma keessaniif haa ta'u. Warroonni biyya keessa fi biyya alaa jirtanis hundumti keessan baga isiniin gee, baga hunduma keenyan gee. Ayyaanni kun kan gammachuu, kan milkii, kan araaraa hunduma keenyaaf haa ta'u isiniin jedha. Warroonni maatii naaf hin taane akka maatii naaf taatan asumaan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti iddoo jirtanitti nagaa naaf ta'a isiniin jedha, qaqqaalii ilmaan Oromoo.